akkamiin hin filadhaa inni jedhu qabxiin afuraffaan amantaadhaan tokko ta'uudha. Nuuni kiristaanotadha. Kan nuun heerumuu qabnuu fi kan nuun fuudhuu qabnu kiristaanatti qofaadha. Sababiin isaa sagaleen Waaqayyoos isa kana waan nu barsiisuudhaaf Qorontos lammaffaa boqonnaa 6 lakkoofsa 14 amma 18tti dubbisuu dandeessu. An keessaa bakka tokko nan dubbisaa. Warra hin amanne wajjin walitti hin hidhatinaa, ifaaf dukkanni tokkummaa maalii qaburee jedhee iddoo sanarratti dubbata. Gabaabumatti inni amane sana amanne biraa dukkanni ifa biraa seexanniif Kiristoos tokkummaa hin qabanii yaada jedhu bal'inaan iddoo sana keessatti hin argitu waan ta'eef Kiristoosiif seexanni waliin ta'uu hin danda'ani, dukkanaaf ifni waliin jiraachuu hin danda'ani, akkasumas inni amaneef inni amanne waliin jiraachuu hin danda'an. Kanaaf jala murree kan nuun beekuu qabnu kiristiyaanni kan inni fuudhuu qabu kiristiyaanadha. Mee fakkii kana ilaalaa. Harree fi sangaan waliin qotuu hin danda'an. Waliin camadamuu hin danda'an. Maaliif humni isaanis gitni isaanis waliin fakkaatu. Namoonni baay'een akkaataa hin taaneen yeroo isaan walitti hidhaman argitu. Akkaataa hin taaneen walitti hin hidhaminaa kan jedhu sagalee Waaqayyooti. Ifaaf dukkanatu tokko miti. Kiristoosiif seexanni tokko miti. Ifaaf dukkanni walii galuu hin danda'an, tokko ta'uu hin danda'ani. Seenaa Solomooniin yoo ilaaltan mootiin Solomoon bara isaa keessatti haadha manaa 1,000 fuudheera. Mootota isa duraa boqonnaa 11 lakkoofsa 4 dhaqaati dubbisaa. Yeroo inni dulloometti haadha manooliinsaa gara waaqolii tolfamaa kan biraatti aarsaa dhiyeessee akka inni du'ullee akka isaan isa godhan. Xumura isaa akka isaan fokkisiisan kutaa sana keessatti hin argitu. Solomoon dogoggora guddaa raawwateera. Waan abbaan isaa qajeelummaadhaan fuuldura Waaqayyootti dabarsee inni garuu akkas gochuu hin dandeenye. Xumurri isaa dulluma isaa keessatti badii guddaa raawwate. Akka inni badii guddaa raawwatuuf sababa kan ta'an haadha manoolii inni fuudhedha. Iddoo garagaraarraa waaqolii tolfamaa garagaraa kan waaqessan haadha manaa godhee waan fuudheefi gara dogoggora guddaatti isa geesseera. Waaqayyo immoo duraan dursee isaan akeekkachiiseera, eeyyee isaan akeekkachiiseera. Keessa deebii boqonnaa 7 lakkoofsa 2 amma 3 dhattanii ilaaltan waaqolii ormoota keessaa warra waaqolii ormaa waaqessanii haadha manaa godhatanii hin fuudhiinaa kan jedhu Waaqayyo qajeelfama kenneeraaf. Ituu kana beekuu Solomoon gara gaa'ela dogoggoraatti seenee haadha manoolii baay'ee fuudhee xumurri isaa baay'ee akka inni fokkisee bara dullumaa isaatti waaqolii tolfamaa akka inni waaqessee kutaa sana keessatti hin argitu waan ta'eef of eeggannaa guddaan nurraa barbaachisa. Mucayyoo durbaa tokkotu yeroo tokko Isparjaniin gaaffii gaafate. Mucaa tokko jaalladheeraatii isatti heerumuu nan danda'ii. Inni kiristiyaana miti. Amalli isaa garuu akka kiristiyaanaa baay'ee gaariidha jettee isa gaafatte. Isparjan akkasittiin jedhe. Ol fuudhee barcumarra ishee dhaabee ofiisaa gajjallaa dhaabatee akkasiin jedhe. Ani gajjallaan jira, dukkana keessan jira, biyya lafaa keessan jira. Ati garuu ol ka'iinsarra jirta. Iddoo Waaqayyoo si dhaaberra jirta. Mee harkisiitii lafa ati jirtu kanatti ol na butii jedheen. Hin harkiftee garuu ol butuu hin dandeenye. Ani immoo dabaree kun si harkisaa jedheen. Gaafa inni harkisu takkumatti harkisee lafa inni jirutti gadi buuse. Dhumarratti akkasittiin jedhe. Warra namanni wajjin akkaataa hin taaneen walitti hin hidhamin. Sababiin isaa ati harkiftee gara ifa kanatti fiduurraa inni si harkisee gara dukkanaatti si deebisuu isaatu salphata waan ta'eef akkaataa hin taaneen warra namanne wajjin walitti hin hidhaminii jedheen. Dargaggoonni tokko tokko kutaa macaafa qulqulluu keessaa dogoggoraan fayyadaman jiru. Isaan keessaa tokko Qorontos duraa boqonnaa 7 lakkoofsa 12 amma 15tti kan jirudha. Innis maaltu beekaa sababii ishee inni gara gooftaatti dhufuu danda'a, sababii isaa immoo isheen gara gooftaatti dhufuu dandeessi kan jedhudha waan ta'eef maal ta'a sababii koo isheen gara gooftaatti dhufuu dandeessi yoon fuudhe namoota biyya lafaatti yoon heerume rakkoo maal qabaa jedhanii kan yaadan jiru. Kun ilaalcha macaafa qulqulluu wajjin baay'ee kan wal faalleessudha. Kutaan macaafa qulqulluu kanaa maaliif barreeffame isa jedhu baruun gaariidha. Kutaan macaafa qulqulluu kanaa kan inni barreeffame namoota ituu gooftaan beekiin gaa'ela dhaabbatan isaan keessaa tokko gara gooftaatti yoo dhufe inni amane sun isa namanne hin dhiisinii. Maaltu beekaa sababii ishee gara gooftaatti dhufuu danda'a. Sababii isaa gara gooftaatti dhufuu dandeessi. Ilaalcha jedhu of keessaa qaba malee namoota ituu gooftaa beekanii gara gaa'elaatti seenuuf jedhan maaltu beekaa nama namanne dhaqaati fuudhaatii gara gooftaatti fiduu dandeessu ilaalcha jedhu of keessaa hin qabu waan ta'eef karaa dogoggoraatiin hiikkachuun gara dogoggoraatti siin geessa waan ta'eef namni amane kan inni fuudhuu qabu nama amane qofaa akka ta'e
jala murtanii akkas hin beektan gamanumaa dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Qabxiin